nagarra caaluu naga waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'atu hordoftoota qilloo YouTube jedhu jalatti kan argamuuf kan jirtan hunduma keessaniif isiniin jecha guyyaa har'aa jechuudha waan ajaa'ibaa tokkoon argee jechuudha viidiyoo ani magartuun eessatti baddee maal taate jecha keessa kootti yaadaan ture jechuudha haa ta'uyyuu malee ishiin garuu baay'een haaree jettee dhuftee jirti jechuudha sababiin isaas jaartiin hajii hidhamuu ishiitti akkamittiin hidhamte maal gooteetti hidhamuu dandeessi maal balleessite kan balleesse abbaa manaadha kan ijoollee isaa mucaasaa dhosse isadha waan ta'eef ishiin hidhamuu hin qabdu jette jechuudha haa ta'uyyuu malee immoo dhaqeen ture lafa sana dhaqeen poolis xaabiyaa dhaqee gaafadheen ture garuu ittiin natti agarsiisuu hin dandeenye wal hin agarree kanaafiyyuu dhimma maaliidhaaf kan sin hiitanii ani wajjiniin nyaadhee wajjiniin dhugeera kanaafiyyuu isheen hidhamuu hin qabdu jettee jirti jechuudha hajiin baga hiitanii bakka hajiidhaan baga hiitanii isheen hidhamuun irraan barbaachisu eriyaa koodha waan baay'ee waliin dabarsineerra unkaan nama waliin nyaatanii waliin dhugadheesnaanii namni guyyaa tokko waliin oolaniyyuu namatti dhagahama enna balleessaa isaa malee hidhamu jettee jirti jechuudha akkamittiidhaan akkas jechuu dandeesse enna ishii waan hundumayyuu balleessitu enna ishiin akka barbaadde waan barbaadde gootee lubbuu nama balleessitu dirasii geessutti eessa jirta turte edda ishiin hidhamte maaliif hidhamte kan jettu jechuudha qoy kan ketti dhufna siin jedha haa ta'uyyuu malee jechuudha egaa'ii baay'ee alkoolitti reebanii hidhanii sayyuu alkoolitti reebanii baay'ee gammadaniiru baay'ee yaada isaanii ibsataniiru lafa utaalaniiru siniif hin ta'u milkooftanii ishoo baga warri jettanii siniif milkaa'u siniif hin ta'u yaadni keessan karoorri keessan jettee jirti jechuudha akkasumas immoo warri hiitan seedoo fi abdiin jettee jechuudha keessattuu seedoo yoo hin taane abdiidha jechuudha akeekkachiisa cimaatti laattee jirti ajiin atattamaadhaan iniittu taanaan jaarti hajii hin baastu taanaan rakkina guddaatu sirra dhufaa ani mana keenan dhufaa iddoo ati jirtu beekaa lafa ati jirtu beekaa kanaafiyyuu rakkoo guddaatu sirra gahaa atattamaadhaan dubartii kana baasuu qabdaa jettee jirti jechuudha dubartiiwwan baay'ee rakkatti qorra sana keessaa lafa sana namatti hin tolu reebamaa waan baay'ee ta'a ofii kootti hargeera waan ta'eef kun dubartiidhaaf manniidha dubartiidhaaf immalu sababa ishii malees hidhamte jettee jirti jechuudha waan sababa ishii malee hidhamte tokkollee hin qabdu jechuudha haati kaleessa gaafa ishiin tokkoffaa gaafa ishiin caaltuudhaaf summiilaattu eessa turte maaf laatti maan jedhiin gadi baate inni lammataa immoo yeroo darbe iida gubbaa irratti saba hunduma walitti qabdee fixuudhaaf gaafa ishiin nyaata qophaa'e irratti innaa ishiin akkasittidha marzii rafarraftu eessa jirta maan dubbatiin yoo dhugumaa qooqa namaa qabaatte jechuudha asirratti immoo jechuudha ajiin baga hidhamee jaartiin ajii maa hidhamtii isa jettuuf lachuyyuu balleessaa mataa isaanii qabu jechuudha jaartiin achis balleessaa mataa ishiitii qabdi jechuudha in argita miti muka ishiin baattee deemtee ittiin dhala namaa rakkisaa jirtu ittiin ajii rakkisaa jirtu ajii waa lama rakkateetti dhabee siin galu irratti hojjattee osoo irraa iniikiin osoo hin fayyinillee kan hin hidhame jechuudha inni baga hidhame kan jettu maalidha jalqabayyuu kan akkana taasise ishiidha otoo ishiin dubartii gaarii taateetti ta'e otoo ishiin dubartii qalbii qabeettii taateetti ta'eera ta'e fidi jettee haadha sanatti haadha mucaan jalaa badde kanatti deebisteetu nagaa buustee jiraatti turte garuu isheen nagaa buustee osoo hin taane abbaa harkaa ilmoo fuutee gara malee dabarsitee abbaa jaanjessitee akka barbaaddetti tumtee waan barbaadde goote maal nyaatte maal dhudde osoo hin jedhin lafa hiriyaa keetti lafa qomoo keetti in argaminiiti waan inni siin jedhe qofa hojjedhu jettee gaafa ishiin ilma dhiiraa tumtu jechuudha gaafa ishiin ilma dhiiraa dafattu eessa turtati kan amma akkana jettu jechuudha maaltu boru narragaa boru akkamiin ta'a jechaa kan ofii yaaddachaa kan namaa dubbachuun barbaachisaadha osoo jechuun osoo yaadiin dubbachuuni baay'ee namatti ulfaata atarraa dhaltee qabaachuu dhiisu malaa
maalummaa haadhaa sii galuu dhiisuu mala. Garuu caaltuudhaa fi maalummaan haadhaa gubanni haadhaa galee fi gubanni ishii immoo gubata ta'ee namni seeratti kinoo isaan dhiyeesse jechuudha. Isa kan maaliin naa baastaati? Sobdeeti jechuudha. Yeroo darbee ani jaartii Hajjii faana shiran hojjadhe hin qabu. Shira shin hojjadhe iyyuu kotturraa jechaan hin ture. Akkasumas illee na jaalataa yoon qulfiitti kennee yoo maal ta'e jechaan nati turte sobadha jechuudha. Jaartiin Hajjii hidhamuun ishii waan si jala hir'ise qabama gartu. Dhugaadha kun wanta si jala hir'atetu jira. Shira si jala hir'atetu jira. Shira kee guuttachuudhaaf kaayyoo kee guuttachuudhaaf jetteetu jaartiin Hajjii hidhaadhaa habaatu jechaa jirta jechuudha. Hin baatu isheen hidhaadhaa. Amma wanti hundumtiyyuu iddoo qabatee mucaan deebitee wanti hundumtiyyuu seera mataa isaatii qabaatutti amma garafamtee manni hidhaa maal akka ta'e akkasumas immoo ati gochi imimmaan ishee maal akka ta'e rakkinni maal akka ta'e amma leenjitutti hin baatu ishee abaddan hin baatu jechuudha. Atiyyuu itti dabalamuu qabda. Ati itti dabalamuu qabda. Yeroo darbee gaafa waan koonii seeratti dhiyeessi yoo dhuguma ishiin si faana dirqamaan shira si hojjechiiftee osoo ati hin jaalatiin shira si hojjechiifteeti ta'e seeratti dhiyeessiti ma'ii dhiyennaan ani garuu hin hidhu yoo isin hiitaniitu ta'e dhugaa irratti hin ba'an jennaati meerarennati dhugaa irratti baatu ammoo kinoo maaliifidha kan sin lafa dhiittan maaliifidha kan siniitan jechaa jirta'u jechuudha. Nagaa qabdamu ati fayyaa qabdamu ati guutumaan guututti wanta sin beekuu qabdan jechuudha hordoftoota. Inni ishiin qajeelina fakkaattee ani abdiidhaan jaaladheen jiru akkasumas immoo jaaladheen jiru jedhiitti atis viidiyoo waraabiti gadi dhiisi. Ani sarraa gargar baheera yoo barbaaddan mataa keessan irratti baattadhaati deema yoo barbaaddan akka barbaaddan godhaasa jettu in sobde jechuudha. Amma shirri ishuu hojjechuu dideeti malee inuma yaalaa jirti jechuudha. Ishiinis jaartii Hajjii faana miseensa ta'anii akka isaan hojjechaa jiranii ni beekama jechuudha. Har'a jaartiin Hajjii hidhamteedhaaf kan ishiin dhaadattu bu'aa yookiin immoo gahee ishii gawwayii waan jalaa hafetu jira jechuudha. Kanaafidha kan ishiin dhaadattu malee jalqaba jechuudha. Gaafa mana abdii dhuftu tokko abdiidhaan hin beektu yookiin immoo jaartii Hajjiidhaan hin beektu. Erga mana abdiitti galte miti kan ishiin barte tokko viidiyoo irratti tokko argineerra yeroo isaan waraaban yeroo jalqabaatiif jechuudha. Gaafa jaartiin Hajjii balbal'attee hanqosaa qostee akka haaraatti wal gaafatanii maal jedhanii gaafa isaan duramee waliin beekanii. Dubartii duraan hin beekne ji'oota kana keessatti bartee maalummaa ishiin hojjettoota argaa jirtu. Biyya namaa keessatti mee muka boolla qottee awwaalte. Muka baattee mee kunimee waaqa kooti kanaan malee jiraachuu hin danda'u jettee. Kunimee waan hundumaa kootidha. Lafa kam ga'eetti jireenyi koo mee kanadha mee jiruun koo mee kanadha baani koo galli koo kanadha qabeenyi koo kanadha kan jette mee mukatti dubartii amantedha. Mukatti immoo amanuu otoo hin taane koo kan waan baay'ee hojjettedha mee. Mucaayyoo osoo hin taane mucaadhuma osoo hin taane jechuudha. Inni ishiin hojjechaa jirtu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Qalee ishii seensisaa jechuudha. Biyya kana keessatti kan hojjechaa jirti. Biyya kana keessatti kan raawwachaa jirti. Kinoo jedhamee akka viidiyoon ishii maalidha jedhanii gaafatu gaafsan. Maal inni hojjechaa jirtu, maal inni gochaa jirtu gaafa jedhan gaafa biyya keessatti afur hamaadhaan ergama shiraatiin hojii kana hojjetti gaafa jedhan lubbuush akka dhoosanii ajjeesan hin beektu ati kana. Sitafe jechuudha. Ishii sitti dabala. Abdiifis edoon ishii sitti dabala. Dhugaan siniin jedhe. Dubartii gaallamootaa ta'uun barbaachisaa miti jechuun akka barbaadan haasa'uun akka barbaadan dubbachuun barbaachisaa miti jechuudha. Maaliif hidhata godhachuu qabda haati. Wanti jalaa hir'atu jiraachuu baateera ta'e ishoo jetta turte. Baga jetta turte. Sababiin isaayyuu ergitee takka waan ishiin ta'aa jirtu. Afaan ishii dubbiin ishii luugama hin qabu. Akka barbaade haasofti. Akka barbaade utaalti. Namummaa dubartii ofirraa hin qabdu. Kanaafiyyuu bakka leenjitee baatee ani leenji'een bahe jette miti awwaan baay'een argee awwaan baay'een hubadhee awwaan baay'ee jechaa turte waanuma baratte iyyuu hin qabdu jechuudha.
isa kanadha kan biraamu jechuudha abdiini akka biraankitti seedoo irratti ajji mana hidhaa keessaa baheera jedhee na baasaa jedhee nan beela'ee nan rakkadhee jedhee akkasumas immoo eenyutu raagaa irratti baa mucaa akka shiinaa harkaa fuutee jedhee mana hidhaatii baasneerra jedhanaanii seedoon bilbilaadhaanii ila si'iyyuu jedheen abdiidhaan ila si'iyyuuttiin dabalaa kutataa baasaa si'iyyuuttiin dabalaa kan maaliit achi keessaa baastaa kan maaliitidha guyyaa har'aan ooltan saatii har'aan ooltanii singeessin achitti sinnaqachaanii ture jechuudha akkasidha zimmi jedhamee miti jechuudha irra caalee poolisiin sun iyyuu sababa maaliitiin akka inni baase itti gaafatama isa iyyuu rakkina keessa galaa jechuudha na hidhamuu qabdi dhugaa ji'oota keessatti ba'uu osoo hin qabne ji'a 2-3 osoo hin taane hidhamuu qabdi leenji'uu qabdi bakka gaafa sana waan gaarii hojjette ishiin okko lubbuu isheerratti dubartii lubbuu isheerratti kaayeffatte dubartii lubbuu isheerratti karoorfattedha bakka kun immoo nama biraatiif du'a waan sodaatu hin qabu jechuudha ishiin jireenya biyya lafaatiif abdii kutattee inni jiraachuu barbaadu inni dhala isaatiif jiraachuu barbaadu kanaafiyyuu bochuu bocha gaama bochuu bocha afaan meeqa qabda meeqoo nyaati arraba meeqa qabda sammuu meeqa qabda inde viidiyoon isin kana dura hiriyaa keessan afaan dhadhaanii balbalatti qaxaqqaxaa turtanoo irraayikuu qabda bilisa ba'uu qaba abdiin jette inni horee eessaa qiree abdiin immoo argitetti yoo ta'e inniti magartuu faana na gochaa turtan kana keessa baa jedhe yeroo darbe jechuudha kanaaf si dhukkube kaa dhugaan hin baay'ette waan goote qabda jechuudha ammayyuu ilaa magartuun iyyuu jechuudha waan goote waan raawwatte waan hojjette qabdi sababii kanaadhaaf karaa sirreeffachuuf iddoo sirreeffachuudhaaf jetteetu waxamte jechuudha waa'ee jaartee ajji siidhumata gaama kan keeyyuu ganaa wanni ta'amu jira jechuudha ilaalame bira gaama isa kanadha hordoftoonni Qiddoo YouTube subscribe like naa gochuun na faana ta'aa